roppilaan kun sa'aati lamaa fi takkul irratti asumarraan gara kanaan dhufee asirraan naanna'ee uggaa gara galu tolli roppilaan maal ta'ee takkaatti lafatti gadi dhaabbatee deema jee karra dura jira lafti dhiyeenyan itti jira kakakak jechuufi kakaa jee aara waaqa tollaabe olitti akka adda uggaan jiru fenixaari isaati fu gara itti deemu dhabe gadi gara galee dagana cillimaa fu nutti callame kecha dabre. Kanaaf hogguma san namni girrisee nurra gara galee akkuma jirutti kaanee bira geenye waa biitti nurra gara galee